Isani isaan ergamuudhaan nu tolte hayaanni jireenya ilmaan namaa diigamaa turaani deebisanii ijaaruuf yaata hageessani dukkana jaahiliyyaa ifaan jejjeeruun akkuma nu hamma dubbannu afaani mitee dubbiin qalbii laalaa yaa yakwaani gidduu muumintoota mahabbaa kaani karaa haqqirratti wal jaallachiisanii jarri duraa manees isaanii wajjini daawwaa diriirsuu irratti bira dhaabbatanii sahaabota isaanii dhiiraa dubartiin amanna yaa rabbi rahmata keetiini sahaabota isaanii rabbi irraa jaallatuuf jara khidmaa diini halkan guyyaa kaatu kanneen lubbuu jaraa fi daadiini baatu jara nafsi ofirraa rasuula jaallatu qadri isaanii beekuuf akkas mararfatu jireenya keessa dabarfatan yaadatu namnaqlee qabu waan dabarsin dagatu waan keessa bahan beekuuf akkas jabeeffatu irraa jiraatu jaalalli rahmaani amanna yaa rabbi rahmata keetiini yaa nama taarika islaamaa karaate ni beeyta waan soyte daawaa rabsi taate ummata rasuulaa wajjiniin dhaabbate ummata amrii daawaa ol fuudhee baadhate jara qalbii keessate imaana jaarrate jara dhugaa rabbiif rasuula jaallate jarri karaa isaanii qarriffaan qabate alaabaa imaanaa jarri mi'eeffate diini kana dhabuurra of dhabuu filate jarri gaafa duraa quraana simate jarri ittiin dhaabbate rasuulaa wajjini amanna yaa rabbi rahmata keetiini rabbiin diini kanaan ilmaan namaa fure xiqqootu kee duraan waan addunyaan ture gadaa dukkanaa sanumanne jijjiire jarri nabii rabbiiti wajjin hiriire kanumaan akkasii fakkiin jaraan jirre ergaan rabbii guddaa dhufeen teenye dirre hakkiin hakkii ta'eef jal jedheen diriirre muumintoon akkasii osoo biran jirre irra khayrii ummataa jaraaf tolteereen jara obbolummaa faayidaaf hin jejjeerre nabiyyicha waliin akkii baasan dirre wal qabatan irre tokkichummaadhaalee amanna yaa rabbi rahmata keetiini seenaan jara sanaa dhugumaan ol kaate muumintoota ardee samiin kun hayaate islaamummaan nama itti hojjateef taate utuu rabbiin diinii kana erguu baate sahaabota maaltu dubbata yaadate akkuma ummata duraan dabarfate kan maalummaa jaraa taarikni dagate garuu jarri ergamaa rabbii dhaqqabate jarri tokkichummaa khaliqa qabate barreeffame khayriin jaraa dabarfate ummata mane rasuulatti hidhate khayrii jarri hojjate nu gahee bu'aane amanna yaa rabbi rahmata keetiini injiilii quraanaa sana rabbumaa jaallate gooftaa nama falqee faaruudhaan dubbate nasree diinii isaatiif jara san filate namoo akka taabuuf jararraa laallate nama seenaa jaraa qara'ee hubate akka jarri rasuula